Jaldeessi nyaateera agadaa fasheetiin hin jiru fuullee koo baay'ee si yaadeera akkam nagaa keetti bareeddu kullee koo. Dhaansi qabxiin cabu yoorraan gadee qottu harangamaa diigi. Dhaamsi gatiin qabu yoona yaaddee kottu atattamaan fiigi. Fuullee nan cufaa karra kooshee buutee akaafaadhaan dhee. Fuullee nan dhufaa garuu bishaan guuteen na nyaata yaaddee. Osoo murjaan gee nyaata bassoo jettee galaa of baachista. Osoo dhugaaf ta'e jaalala koof jettee galaan of nyaachista. Tibba qaanqeen buutuu lagaa citaamnaa sateenyu rafuufi. Marattee meetoo anaan bishaan nyaannaan ateenyu tafuufi. Eenyutu? Walilollee taamma isaanii. Maal arrabi namicha sanaa arrabi isaan cimaa moo raarfateera. Dhuftee. Ai tumammoo adda baaniiru ta'e. Yaa rabbi adduma isaan baasi. Adduma ba'uu isaanii qofa na dhageeffachiisi. Amma tasgabbaa'een itti haasa'a. Maaliif miira ishee harsuun qabu jaalli ishee hojii walitti itti gatii ta'e suutadheen itti haasa'a. Nama deemtatille. Shaayedha. Dago. Kan baay'ee. Jira kuno. Ibsaa maalu? Sirraam. Baay'ee mostii bareedeera. Ay maallatti bareeda. Maal inni kan kee maal nyaata olte dhufte? Maal hin jirru of laallee mana keessa. Maaliif jira? Moo erga jaalallee kee hojii wal lolte of laaluu madhiiste waliin si lolchiisan Kiyyaa jimmoo ara lakki waliin lolleem. Ni dhengadasti ni nida. Fira saadhaam sheen. Firadha? Eeno. Firadhan seenan turan immoo sasaa wajjin turan. Maariyaan iyyuu taariitti dheekkamee jechuun yeroo madhabe yeroo itti natti mudhabe anis yeroo hin dhawwadheeni. Wanta hin beekne itti wal Waan man beeknetti jaalallee kee dhabdee oolte. Anis immoo maaliif dhufee sitti man ture dura haasofsiisuun qaban ture malee akkamittiin inni dhufee jalqaba. Ati maana yaaddee Ani kaanummaa siif akka boleettii kotti siif yaadee boleettii si qabadhee ma yaadeen dhufee sitti meeman. Boonaanoo? Boonaanii boonaa. Maali isin amma kiyyaa wajjin araaramtan ka? Na araaramneef. Atiin tolu? Maalitu matee immoo filaalteen baatu ree ni amma wal agartu ree? Dhuga. Boonaanoo? Boonaanii waan baga waaqayyo dhugaa sin araarse. Natti tole dhugaa natti tole ani immoo wal loltan see baay'ee iyyuu dhiphataan ture. Lakkee wali lol. Waa'ee boonaa maaf nan deebistu? Waa'ee boonaan baay'ee areeraan boonaan riyyaan kee garuu nama sirrii miti. Ija keenya duratti inni isheen dhiira duukaa dhaabbattee akka tokko taatu. Lakki akkasumatti milaa. Akka dhiyeessi qaamaalatti nu hubachiise inni isa kiyyaan si hubachiise anaanis na hubachiisuufi. Lakki si hubachiisuu miti. Ani lamaan labeetta. Onnee jaalalaadhaan yaadu. Amma mucaa kana akkas gooteettiin isheen gaariidha. Baga seenaan akkasin goone milaa sintu nu banneef malee mucaan beektuun isheen iyyuu. Dhungachuuf otoo ittuun beektuun ettaa. Wanticha sirriitti hin barreeffidha malee koo wanta kan biraa irraan qabani. Mucaan amma argiteen iyyuu hin beektu. Hojii ji'a meeqa dide sababii isheetti isheerraatii takka fagaadhan ilaaladhee kanaan dura baadiyyaadhaati. Ibsaa wayii taan torbee lama achi tursiisuu deemeen ishee hojjedhee dhufa jedhee deeme ishee maalaa godhuree mucaa. Ammayyuu gaariidha to'achumaan ji'a lamaa godhanii fedhee yaadaan jiran immoo isheerraa fagaatee jire. Maal hubachiistee deebisatti deebisuufi? Kamaal jechuudha maal balleessaa ishee malee kamtu lolanii dhiisa dagu. Balleessaa ishee malee ija keenya gammachuu biyya keetiin barbaaddu ati. Maal gammachuu amma akka inni jaallatu beektamti. Baay'een gammadeen baay'een qaba akka dhiisme ati sitti immoo bareedeera. Dhugaa eenyu si kiyyaa si bibiteereedha. Kiyyaa kun naaf dhugaa. Maali baay'ee immoo saammoo yeroo inni bitu agarteetta? Maal jechuun maal jechuudha? Baay'ee namatti tola dhugaa. Waa'een araaramuu keessanii keessumatti iyyuu. Baay'ee. Tuullee seenaanii akka kee kanammoo nama jaallatte gaarii ture tu boonaa jaallatte akka kee kanatti. Isheen immoo
Seeneen si jaaladha jetti keessa baatee gaafa sanallee innaani isheen isaaf innaani manaaf naate dhiifama naa godhe dagonaan jette maaltu nagaa isheetu isheen akka barbaadde abbaa barbaadde duukaa ta'e sababii boonaatti akkas ta'a malee naman jaalladhu qaba. Nam jaallattu qabdaa? Ati maaf nutti hin tabbichaa? Haalli boonaan beekaa. Nutum beeku jechuudha anaaf seenaa maalitti beektu ture sineessatti beektu ture wal sin barsiisuu edheessu muna yaada garuu maaf wal nu barsiisu maala ta'uu yeroo hin qabdu yoo ta'uu rakkinaan qabu maallaa natti hin taate guyyaa deemtan nan dhufa no dhugaa baay'ee mammuun ishee jaalladha garuu ishee argu baay'ee barbaada maal gootaree isheen dhiira biraa jaallatti an ku jaalallee keedhansi maal eessaanootti ni manne kanoo tan jedhu qabu dandeega dandeegi Sini kaasinillee kan walii taataniittu. Namni si jaallatu adda biraa afaan jiru. Haadhi koo abbaan koo dhiirumti si jaallatu adda biraa afaan tarii iddoo jiifaatti iddoo waan tokko tokko irratti fa'aa milikiita fa'aa agartee man beektu akkatti sitti himatu fa'aa sodaatee bira qabee fa'aa namni haasa'u hin jiru. Anu yeroo laadhuuf ka. Dhugaa. Gaanii ani isheetti bira qabee taasee hin dadhabe. Si wachi didee? Waa tokko hin galuufi yeroo hin qabu maal naan jetti. Akkuma jirutti. Nama kan biraa jaallatti taanaan illee ati deemisi hin jedhu. Maaliif? Jechuun nama kan biraa jaallatti taanaan akkamittiin jaallachuu dandeessira? Gaafa kiyyaa nama adda biraa jaallatee gartee maal goota? Kiyyaa? Jechuun ana malee moo? Yaadus ka. Jechuudha. Yaaddeettaan immoo fakkaata. Kiyyaa koo nu sabran deemaa arayyuu ammayyuu. Wal argina inni dhugaa. Sara kanatti wal argina inni sabran deemaa. Asitti wal agartu. Jiraatanii otoo siin akkatti dabartu karachiin dhiisee siin hin gorre ta'e siin argadhuun ture jechuudha. Anummoo wal loltanii yuusee yuus na laarsoo dhee yaada wal malee. Lolli ani yoona kana dagoon yaaddaa laata wal loluu dhaalaa ta'e. Wal loluu keessanitti? Baay'ee ma yaaddaan ture. Yaaddaa laata yaaddaan ture. Haa ta'u ka. Deemnu ree? Deemaa eegna. Haa ta'u. Dego. Sedamiti maal taatee ture fuulli keessa sirrii miti. Kiyya sidhaay. Akkamati. Nagaadha kamaan sirraa as jirta maalti maal hojjettasi? Maal biyya abbaa koo keessan jira akkam barbaade bakka hin barbaade jira. Rakkoon qabu soo biyya haadha keetiyyuu siifatan rakkoon qabu garuu hanootuun darbaaruun si arginaan. Siin darbaarta? Deemaan jiraan si argina. Maarree amma sii geggeesseen deebiin. Garuu kan nagarramu ati dhagaa kanarra yeroo dheeraa taa'aa turteetti. Yoom dhagaa kana ammoo ofirra keessa taraan isaan ga'u yoo taraa wal baattan gaariidha wanti choo yeroo itti baachaa jirtu immoo dhagaa maal wal caala sammachuu yaadu silas. Kan kee yaada miti siif daba akka sin araaramtan immoo nan dhageera. Asii nama dabarte si eegaarti fakkaata qaqqabdaan edee. Angaroo kan na dabe maal kan itti dheengadda goote? Maalin godhe? Waan meeqa naafa taasifnee waan meeqa waliin dubbannee dhaqxee waa isaan jirre taasif taasheetti. Eenyutti? Meetiittoo. Lakkani wanta naasee hin qabu abbaku. Maati garuu oduu akkam jaallataa buna danfifattanii matee siyaasufte kaa malee hamiin amma kana goosaati gabaa gidduutti naasaamu. Maali naasee? Maal taasisa amma kanas jaallachisa si? Maali naasee see dideemin siin jedhaa jiramne? Engadda kan siin jedhe hin dubbatinatti dubbattee naan jireenya kee badaa obboleessa kee riyaa kee hojii wal dhabda siin jedheen tureen. Obboleessa kee riyaa kee buleessa kee riyaa kee maal jettati? Ati mee waa tokko si gorsu maal godhatta durba maa oroo dhiiste maal ta'amma? Meetii mallee dhiisime? Maal si ilaalata sidhaan? Maal irraa fuutate dhimma qabdaarra? Moo meetii barbaaddeedhaati? Harka siif agaltu si dhiisu meetii? Natti tola. Isa kana garaa keettidha. Garaa keetti yaadin. Garaa keetti lammata irra deebitee akkata akkasittuuf siin ayyamu. Hin barbaadda taanaan immoo jireenya kee hamma dhumaattiin sii diigaa. Wanta beeku beektanii waan hundasaa sana afaanitti garaatti qabadhee taa'aru kana itu naasee maal akka ta'u beekta? Seenaa wajjin isa sinne waan meeqa gochaa ta'u wallaalee maal goone? Hoteelli maqaa keessaniin galmaa'ee maaltu jira? Eenyu wajjin? Seenaa wajjin maal odeessitati?
Waan beekne dureessin. Isaan beekuun sitti haasaara. Qashti. Of kabajuu si wayya. Kan hundumaa isaa haasee jennaan immoo hirmii kee tufa. Sababii boonaan si dhaggeeffataa jira malee jechuudha. Eenyummaa koo sitti nagarsiisa. Gurra isa kamiin dhaggeeffata? Uraa lama qaba. Gurricha asiin dhageessa achiin dhangalaasaa jirtu. Tun dhageessatee gurra lachan sa'aatiin sila dhaqxee itti naasuutu turte meetiitti waan asi jechaa. Torbee lamaaf dhuftan jedhamne ati biyya kana. Waggaa laman iyyuu ganaa ta'a. Waggaa 10 iyyuu ganaa ta'a. Singash waa'ee kana. Hin deemtu. Meetii koo dhiisee. Tole gaaffii tokko si gaafadhu kiyya. Gaaffii tokko si gaafadhu. Meetii wajjin jireenya gara fuulduraa yaadda. Meetii wajjin jireenya ganaa fooqii ijaarannee ganaa makiinaa bitannee. Osaan jiru kiyya. Jireenya gara fuulduraa ishee wajjin jiraachuu yaadda. Alakka maal si wajjin yaaduu meetii wajjin yaaduu dhiise. Ergi ishee wajjin jireenya yaaddateeti maal ta'are yoo warra kaan dhiistee ishee mafaana jiraatu. Haa ta'u inni kanaaf ishee mafaana qofan jiraattu. Maaltu itti irratama mucaa kanatti? Umuriin kee meeqaati? Waa'ee umurii koo maal godhatta? Mana digdamaa keessa jirta? Wanta amma dabarsuu qabdu har'an dabarsu taanaan booddee gaafa okkoo qabattuudhaan kan itti dabarsuu barbaadu. Ammaan daddabarsaa jirta. Obboleettiin qabda? Shaniin qaba. Dubartii irraa dhalattee miti ati? Maaf durbatti akka kana garaa jabaata? Akka beekaa wayii moo taphatta? Yoo beekaadha taate dhuguma iccitii naaf si gidduu jiru sana seeraan qabadhu. Kan hin ta'u taanaan immoo waan hin godhattu beekta. Nama tokkotti naftu qofa galeessa akkati taatuun si godhas. Tole dhiifama guddaa naaf godhi tole. Nodeessu lammata naannoo keessanii yoo nuuf rakkina hin qabu. Isa kana jaallattee miti jireenya keef jetteedha obboleessa keef jetteedha kan itti iccitii kana garaatti qabattu. Hin qabattu taanaan immoo anuu sana keessa jiru gaafa hin gannaqee jedhu wanti hundumtu bitintin gaafa inni sirkatti jedhee harka duwwaa taftu qofa galeessummaa sitti dhaga'ama. Amma sitti garuu waa tokko sitti hin fakkaatu. Yaadaan qabadhu garuu. Tole Waa'ee boonaa keessa waa'ee seenaa keessa. Deemi qaqqabi. Akkuma jaaladhaan sidhaan garuu atuun sidha beefaan akkamiin ta'a garuu jireenyi koo onaama wayii ta'a miti. Naanis dhugaa. Faayinis jaaladha. Maalin jedhee si barreessa beektaa walaloo. Tooniin safaramee kiiloon ibsamu keetu bitan qabu. Sin jaaladhaanii umurii koo guutuu sirraa hin qabu. Agartuu ija koo bakka keenyuun booka'umsa koosii. Kan hin mammaakadhu waa hunda naaf caaltu beetoo kootu si'i. Afrikaa. Si jaaladha. Beektanii ansi malee waa tokko hin qabu. Naanis dhugaa. Waan Ati tokko. firaa qabdaa, maatii qabdaa, lammii qabdaa, hiriyaa qabdaa. Yoo teessu naa caalaan. Naa lubbuu koo immoo waan tokko hin qabu. Kan hunduma isaanii hin qabu. Bakka haadha kootti, bakka abbaa kootti, bakka hiriyaa kootti kan hin ilaalladhu hundumtiyyuu sidhamnaawwan kan hunduma isaan dhabe wal faanaa jechuudhaan damma akkam bareeddaati garuu tutti kan nama kan biraa faatatti Gaaffii asirtee miti?
Akkas hin jiru. Yaaduma saafaan hin barbaadu. Anaafatti garuu wallollaa. Maal jechuudha? Ani yaaduma iyyuu hin barbaadu gargar ba'u wal lolusa jedhanii duratti akka ta'u hin barbaadu. Mana tokko keessa gaafa jiraachuu jalqabnu akkamitti akka jiraannu yaadetta galgala gaafa manatti galu hojiidhaa gaafa nu fayyadu jaakeettii konarraa fuute mana keenya keessa ixaanni aarii bunni danfee aarii fi bakka gaafa nu taa'inee fi Erga sanaatiin immoo ijoollee godhanii ijoolleen keenya gaafa mana keessa faffiisan kolfuma kee mana keenya keessatti ilaalee lubbu koo waa tokko qofa si rakkisuun barbaada. Natti hin tolle waan ijoollee hiriyoota keetii warra dhiiraa sana baay'ee natti eeyyee maaliif? natti hin tolu dhiirumti akka natti siqatu hin barbaadu. Wanta akkasii yaadanii isaan. Lakkii dhiirri wanta inni garaatti yaadu hin beektu. Ati gadda mucaa firaa wajjin naa argee dhufee naaf sin gargar baasu. Naaf yaadiidha malee wanta kana yaadii. Inni gaa mana isaatti ciibsi yaadu isaa raagaa kana gochuunsa. Mee tokko waa isaanii dhiisi dhiirri gaariin hin jiru dhiirri kaan. Isaan wanta akkasii keessa hin jiran jechuun ijoollee dhiiraa warra akka jedhaman keessa hin jiran ta'a. Maaltu beekta keessa isaanii garaa isaanii seentee ilaalte beektamu maal? Goofama maal wajjin jiraachaa turre miti? Ani gaa waa'een dagoo amma gaafan argee kaase natti hin tolu. Gaafan argee kaase ilaa taayimuna ilaali yoo ganaafate gargar baane kan gargar nu baasu dagoo maal? Maal jechuudha isaa jalqaba wal loltanii beekteedha miti natti qabattee hafu. Maal waan akkasii garaa keessan kaadhu garuu immoo dhiirri anaaf si gidduutti hin barbaachisu. Riyaan dhiiraa maal siin godhan siif jira miti riyaan dhiiraa ta'e bakka hundumaa waan hundumaa ma godhanaan jettanii naa. Maaliif yaa kun hubadhu kaa wanta akkasii ansi yommutuma isaa yaadan maal na yaada? Mee tokko iskii jiruun fadhu mee tarkaase. Kasih turun fadlu mee? Maaliif? Durun fadhan asiin jechaara miti? Durun fadhu maa ejjiin kun ilaalu malee maalla wantichi? Ilaa durun fachaa jirta? Waasituma fedhennaa? Dhugaa rabbii jireenyi koo siin ala dukkana kan margaarti kana. Kanaaf dirqamanaaf jiraachuu qabdu. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan silaalaa akka ajaa'ibaa. Ada sirbi tokko moo? Sirba dur bishaan gad argee sirba tokko yaadan. Si jedhu? Jaaldeessi nyaateera agadaa fasheetiin hin jiru fuullee koo baay'ee si yaadeera akkam nagaa keetii bareeddu kullee koo. Dhaansi qarxiin cabu yoorraan gadee qottu harangamaa diigii. Dhaamsi gatiin qabu yoona yaadee kottu atattamaan fiigii. Fuullee nan cufaa karra kooshee buutee akaafaadhaan dhee. Fuullee nan dhufaa garuu bishaan guuteen na nyaata yaaddee. Osoo mujjaan gee nyaata bassoo hojjettee galaa of baachista. Osoo dhugaaftee jaalala koof jettee galaan of nyaachista. Tibba qaanqeen buutuu lagaa citaamnaa sateenyu rafuufi. Maratte meetoo anaan bishaan nyaannaan ateenyu tafuufi. Eenyutu?